Ibayat. Ana makasiin jedhu Aha. tatarte garaa tarte Aye. ijoolleen tissu malee abbaa biraan qabdu ni beektaa. Aye. Gaafa duraa osoo suuta dhalchisiin jedhu takka lama sadii afur jette waggaa sadiitti ijoollee sadii dhalchite. Aye. Amma ijoolleen tissu malee nama biraa hin qabdu abbaan qabdu abbeeraan qabdu abba lammiin qabdu akkuma tarkitu kana abbaan illee si'i. Dhuga. Ijoolleen tun gisee abbaan namaa ijoollee ofii fuudhee mana barumsaa geessu. Gisee Akkan. daftara abbaan bituuf gisee qalama abbaan bituuf abbaan kennameeti naan jetti Akkan. waan itti dubbadhu dhabe Akkan. wanta lammaffaa fuudhe jechuu irra hin du'e jechuu filadha. Naam. Hin du'e jechuudhaaf ammoo itillee irra waliin ciifne santu ta wal nyaachifne santu tana nyaachifte santu akkatti wal ammanne santu nama dhufa. Dhuga. Kalafaa dhiibnee miidiyaa kanarrattuu ijoollee wannu ammachiifte Dhuga. jaalala yoo taateetiin jette arrii wali buqqifanne Naam. Naam. si malee nama biraa hin beeku. Akkan. Dhiirti maal akka taate sirra baradhe Akkan. sagalee dhiiraa sirra baradhe akkatti dhiiraa waliin bulan akkatti dhiiraa waliin oolan sirra baradhe. Akkan. Amma haroonillee bakka beektu eelti jiruunillee sireenillee tama beekantu tola. Dhuga. Amma osoo tafeetellee fuutee tafeete waliinillee jiraatte haama qamaa waliin jiraattu malee takkittiin akka kiyyaa sii geettu akka kiyyatti sii beektu hin jirtu. Dhuga. Anis bara akkasuma waan ofiitoo waa hunda sirratti hin bare siitu na barsiise. Osoo kafeetellee fuutee kafeedhellee heerumee inshaallah ka makiinaa 8 qabu ka makiinaa 9 qabullee heerume anaaf abbaa manaa ta'a abbaa manaa ta'a malee ijoollee tanaaf abbaa buddeenaa abbaa lammataa ta'a malee abbaa ijoollee tanaa hin jedhani. Akkana. Itilleen tantee qorrite haga amma namni tokkichi dhaqee irra taa'ee hin jiru. Akkana. Waada jedhee itillee tantee tana siree tantee tana siin eegaa jira. Aha. Birdilimsiin diimaan akka gaafati keessaa deemte caccabsee achi kaayeeti achi gadi hin diriirfamne. Akkana. Itilleen akka maree gogaa walii ol deebisee jedhee namni tokkichi achi gad deebisee hin jiru ijoolleen maanti yaallee dhadheerra hin ciifne. Aye. Gisee galgala galleetiin badaa irratti wal geennee jennu abbaan kenna hoomeeti itti dhufaa jira jedhaani ammaa dhufaa rafaa ijoollee dheegiddi raffisa. Akkana. Ati amma beerri ambaallee na kolfitee bunaan na dhuddee huqubiidhaan na dhaxxee qachaadhaan na deddeemte. Ana haa nyaatu. Jenne hin jiru. Aye. Yoo gabbayee lallabe hundi gursummeettiin ebeduu sun kaate naan jedhani. Ana haa nyaatu. Dubbadheetiin jedhe hunduu ulee qabatee natti fiiga. Way osuma an lubbuun jiru abbaan ilmaan keetii osoo an jiru odoo an jiru akkanatti. Kunnatti asiidha. Haya. Abbeeraan qara asitti balbala sanatti hin dubbanne kun obboleessi kan keessa qara balbala sana guyyaa takka hafuura takka nutti hin baafanne. Gaafa asii mana kanaa miila gafuuteeti laga gama intalataan biratti galtetti balrabbare durbummaan xiyya sin rabbatte durbummaan tantee na rabbatte. Dhuga. Gara biraatti badee sitti hin dhufne sirratti dabalaasha'e. Dhuga. Hin galtamuu gara mana kan keetii intalatan ofirraa galchitee horii irra keettee yoo barbaachisaa ta'e kun si wayii naan caalu kun osaa dhaltii kun qaama elmadhee irraa ol deebi'e sani gaadii irra kaayiti isaa waliin galchiiti. Homa barbaaddellee godhiiti horii mana kana hundaa oofiiti isii waliin galchi. Sii abbaa ijoolleeti yaa abbaa moominaa abbaa kaalidoo. Abbaa Zamzamii, abbaa Faaxumaa, abbaa Khadiijaa. Abbaa magaalantii namni naa gahu hin jiru wanni naa gahu hin jiru. Abbaa firoomsaa. Abbaa firoomsaa kiyyaa addunyaa kana sii as bare. Duraan maabsitu qullaa walit dhufe. Akkana. Hin yaadatta yoo ta'eetiin jedhe gaafa feestaalii gurraacha qabadhee osoo deema silippeerii godhattee deemta
surree tantee qabattu ofirraan qabdu. Gar guyyaa summoo rooba tokkoon roobaa jira sanu. Ga'ayyaa harree wayii ari'aa deema na dhufteetiin jettee ni yaadatta. Akka ajaa'ibaa akka kalee. Waan akka guyyaa sanii wanni milikkata siigalee fooxaa diimtuu qabdallee faroora kanallee hin qabdaa fuula kanarraa asirraa illee asxaa bareedduu san akkanatti hamuuraa jaaniin isaa hamuuraan akkana asiif asirra tuqattee addarraas tuqattee akkasitti hidhii tana jalallee ittiin tuqattee akkamas eebbanni bareedaa baruu waan ofii ta'u. Yeroo san dugda ga'u kan gisee na ariitee kaatee rifeensa kiyya na qabdu suni. Amma kororarraa haadhamee ijoollee kana waliin cabee kun mana barumsaa nageessi jedha. Kun mana qaraatii nageessi jedha. Akkan. Biyyeen na nyaattee ijoollee tana waliin osoo olii gati fiigu gisee filadhu. Boyin har'a dhuguu hin jira. Hin boyin abadan. Imimmaan kee tokko akka gabbuu hin barbaadu abadan. Gisee farda kee ilaalu gisee kooraa kee ilaalu. Jaalan kee tamtee taate dur shaxna gootuun sallaalu dhayaa kan kee qabi torbaanii na tuttubu. Qabi torbaanii shaxna gootu san laale galgala gisee gachiisu. Kan guyyaa takka tiraasii na ciisee hin beekne boraatii harka keetti yaadadhe. Lafti tun naan deemti. Wait. Amma dhokadhee wanni akkana cabee muka jala dhaabadheeti. Akkana argitu kana dhaabadhee sitti booyuu fi abbaa manaa kiyya waan barbaadellee taanaan fireendii hunduttuuyyuu hin boonne. Intala san dhiiftee. Akkana. Waan qabdu sangaa irra keettee saa irra keettee waan qabdu hunda irra keettee. Akkana. Irraa galchitee itillee tanteetitti jabanaa keetitti. Akkan. Galtamoo kajaartii tanteetiyyu tokkotu hawwa. Diinis amma ulfaa garaa qabdi. Amma ulfaa waliin achi geesse waan ofiiti. Ulfeessitee. Meena dhiisi bee waan zamanaa kana. Torbe malamatti moo. Waan zamana kanaa ni beektaa duruu naa himte haasin tiigalee qabadhee seef godhee. Kaduraa irraan dabalte moo qaqara jala jiru irraan dabalte moo kan keetii waan kun. Yaa waan ofii waan kana DNA adda baasaa bichiyyoon nama waan akkasii godhullee fakkaata. Anuu waggaaf ji'a shanitti ilmoo argadhe. Waan aarii waan qabuuf san VIP irra kaayee sii galee as chokkaa'ee godhe. Gaafa keetii jaalalaa fi gammachuu waan qabu jecha suuta dhalla jennee mariine. Kanaammoo aarii waan qabuuf yeroo sanitti as chokkaa'ee haaraku. Kaatattamaa san godhe. Kayyadu. Isi ammoo akkami rabbi laaffisee miti. Ji'a takka keessa gara qabatte qoy. Seef gootee jirti qaama kunoo. Akkasiiti yaa haadha magarsaa kiyyaa na dhagayamma. Haadha Khaalidoo. Isiinis amma nagahanaa hiikamtu rabbi nagahanaa waan ni godhu amma hamilee siitiif illee gaarii ollaa fi adawwiillee baay'ee qabdi gaarii miti sii galee. Amma lafuma qabnee mana kiyya deebi'a. Ilmaan kiyya keessatti deebi'a. Adawii maal qabdi tun karaa deemtuu si dhufte karaa deemaa si dhufte. Aariitii gadi baateetiin irra buute. Abbaa kadhatee si fuudhe moo arda kadhatee si fuudhe abbaan kadhatee haati kadhattee abbeeraan kadhatee gosaa goshoon kan kee kadhatanii arrawa gayyaasanii booqaa gabbaasanii na gabbaraniitiin walirraa nyaatanii walirraa dhuganiitiin sitti fuudhanii tana kara deemtuu osoo karaa deemtu manarraa aariidhaan manarraa baatee osoo fiiddu karaa walitti dhuftanii fuutee. Waan ofiitu ati tanaas siin jaaladha. Isiinis haa xiqqaattu haa guddattu haadhuma manaatiin kan nu jidduu jira. Karaan deemtu mijiyoonii jaalalumatiyyaa akkasii godhe malee qeerroon meeqa odoo jala maraatuuti. Odoo achii warri siigalee jala maraatanii jaalalatiyyaaf jecha fiidee dhufte. Dubbiin jaalala malee karaan deemtu. Amma na dhagaye waan itti wal taanu ilmaan kiyya keessatti niin galaji ilmaan kiyya keessaan ta'a.
ati ammoo waan ittiin si jijjiiruun beetu jaalala hammaan si jaaladhu ni beeta mokkam haadha Khaalidoo hiyyaa yaa haadha faate. Na dhagahi. Ani ilmaan tante si malee nama biraa hin qabdu. Akkan. Ilmaan tante irraa sin dhooggu mana kan kee irraa sin dhooggu jireenya kan kee irraa sin dhooggu. Akkan. Garuu haadha irraa qabde. Ija tiyya afoo balbala tiyya afoo hin deddeebisu. A'uudhu billahi min shaytaan rajim tufi jidda fi firra tufi na dhagahi ani bara amma isiniin dhiisaa fi miti. Ani gisee galgala gachiisee asii kophaa gachiisee gisee galgala gachiisu gisee achi jirtu gisee asii kophaa ciisu. Akkumatti na hammatu kanatti. Akkumatti lubbuuti yanaan jedhu kanatti isiidhaan illee akkas jedhaa jiraanii jedha. Onneen tiyya kaatee saddeenni dhayatti saddeenni akka goonuun siima. Ani mana kiyya yaadeetiin jira. Ilmaan kiyya yaadeetiin jira. Furaasha keenya yaadeetiin jira. Sigalee shurufkaa qe'ee teenyaatu yaadeetiin jira waan biraa dhiisii abaada keenya yeroo akkasii abaada keenya ol seenu libaana ati mana keessatti urgeessitu buna ati mana keessatti urgeessitu san hunda yaadee jira sigalee. Ati amma akki goonu ammuma fuudhee ji'a tokko keessatti itti deebisee michiyoollee hamileen cabsu warra isaaniillee hamileen cabsu ati amma mangistiitiin. Durbumaa qabdi jedhee fuudhee ilaalu waan jettu dhageeffadhu waan jettu ilaali mala lola hayyuu gaafatanii rabbiin dhiisaa eegi dhugaa dabar malli ati naafidde kuni gaarii ani amma isiin durbummaan qabduu jee yoo warra deebise qabdii gisee fuutu qabdii of course haqa haaraam namarra kaayee fakkaatte malee hin qabdu lakki niin beekaan isa waan fi ani kun nama muuxannoo hedduu qabu tiyyaa walsi fakkaadhitti aarii keessa no sanii miti sanuu amma akkuma aariitiin waan kanatti hin seenne si galee itti yaadee asi beebbat sanii miti aariin itti seentee wayitiyyaa walsi fakkaatti no karaa irra bahe namni akkamiin wallaala keebar hin beekaa karaa kee ija cufadheetu hin beeka waan ofii hoo ilmaan meeqa qabnaan ija cufadhee beeka kasiitis akkasuma rabbiin nandisu yoo soba irra kaayee michiyoon tuni akkana jee rabbiin nandisu ilmooti yarraa boru magartuuti yarraa rabbinaa deebisa faaxeeti yarraa boru rabbinaa deebisa faaxeeti harka qabee namni naafite si galee ka dur gafuun dur hin turti jaan ka ammaa garuu harka irratti kanaafuu waan ofiitii lafa qabsiifne isiin isaanuu dhaltu daa'ima keenyarraa furannaa gaafa ulmaa baatee maali jettee tartiiba goote akkasitti firraa halaas diddee jirtii jaartiin tiyyaa. خلاص أبوات كلنا نتبلسين عمل قبيت الله فايفايول الله ربنا نديسو أنيس ربين نما ما جا وان قرنين كبني أما فانو ما في أوبسي تكو نا أوبسي كذي دائما خينيا خنا الرا أركن نبودا دائما خينيا الرا فرودو نو قد دفتامي دائم قد دفنام قد دفنو دائم دكتور خينيا دكتور أصلي برجيسني لالسة لا أصلي كمان هنجر أصلي برجيسي تسانو دكتور رلالة خلاص أبا البات هاتنا برجيسي دكتور ما برجيسي تربدي أنا ما برجيسي تربدي أصلي برجيسي تيا برابر كونغرا صدّنا نجى كسرنا مرامه مال نجى مصر بلا يا مصر أجنبي مصر بيا كنا كيسة تيجو بيا كنا كيسة تي لمون نهدون rakin raga kaya alam jadinya raga ilmu gula cuha hawin kaban no ani isin le itu dokter asli sih malage aye asi fudani jarti ufi bira fidani dokter jedani akhirnya guddo basi barne demo dokter wono bira kana yalam waya jedani namni mal goda fude aye bira gessa aye نولاد में जाती थी ऐसा नालाली में मारे हाथ के चंदा जाती थी ऐसा डॉक्टर में नालाली अक्का में उल्फा में थी नालाली रनी तिगेसन आये ini di komakan marah ofe garara lale ulfa yeda taruzi nyate ruzi gara ke sa dedemul le ulfa kuno sosocho ajramiti ji atoko gaye jira ji alama gaye jira da duga ulfa nanje le doctor yete gargara sari rakini ni nyatu abba mana ofi walin zalaqi rafti akan gara qabadhe kalas gara qabadhe maltu yare wonni jiru jiru jette akan
Erguma inni maraammaree booda ulfoofti malee gizee inni maraammaru san dhibbi keessaa parsantiin soddomni kan ilmoo garaa hin qabne ilmoo garaa qabda jedhaan. Akkas taanaan akkas na godhinnaa dubaas Meeshaan inni maraammaruun hundi meeshaa chaayinaa, meeshaa moofaa, feek. meeshaa feeqi. Kasamanni itti kutee maraamara. Waan ekspaarditee maraamara warafi. Meeshaa ekspaardii ta'e meeshaa moofaadhaan maraamara. Atama Dooktar Aslii bira geessitee Dooktar Asliin laalee ulfa ilmoo garaa. Anuu baru waan ofiitoo namni amma gizeen mana keessii wayyaa alagaa bira si geessuur obboleessuma keessii wayyaa dugda. Laaliin jaan akka wanni itti hafte si galee. Ati amma yoo gajaraas keessaa baasaa beekin jiru. Dhageeffadhu hoolaa takkitti kun argartaa miti hoolaa takkitti barbaadeeddu tana. Hoolaa tana gurgurtee jechuudha. Isii takkitti tana gurgurtee taphunarra buufadhu tana gurgurtee haakimii shallaayii nageessite rifeensarra hanga qeensa lukaatiin na laalchifte daa'imni kallattii mirgaatti ciiseeramu kallattii bitaatti ciiseeramu akkami ciiseera ciisichi ta'eefi hin taaneefi. Hagam furdataara garaa keessatti hagam qallataara soorata akkam barbaachisaa hafuura abbaa hoo ji'a meeqarraa haga ji'a meeqaatti barbaachisaa na laalchifta malee namichuma kana bira nageessa.